Ani dhiira ofiin jecha akka dhiiraatti surree hidhachaa dhiira of fakkeessite walakkaan dhiiraa sobdee qunxurroo ofirra rarraaftee jechuudha. Dhiira jechuun bilginnaa dubbachuuf miti, dhugaa dubbachuuf. Dubartiin haadha keeti, dubartiin obboleettii keeti, dubartiin haadha manaa keeti, dubartiin ilmoo keeti. Maal abbaa kee dubartii hudduu ishee waraabde qullaa. Ani dhiiradhaa eenyullee homaa na gochuu hin danda'u. Biyya ormaa keessatti ani eenyullee dubartiin firan qabdu. Dubartii eenyu haadha ishee moo abbaa ishee obboleessa ishee eenyu isheetu bira jira jechuudhaan akka dhiiraa rarraafachaa dubartii gargar qabii qaama kee jettee akkasitti doorsisaa reebaa hamma kana dubartii darartu qaama dubartii akkanatti ilaaltu mee ati dhiiraayi? Ati dhiira moo walakkaa dhiiraa jedhamta? Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuuf miira keessan gale guyyaa har'aa jechuudha. Viidiyoo kana akkan argeen dhugaadha. Viidiyoon kuni asirratti sagalee fide malee viidiyoon kun yoo dhufee orkaadha. Sababii isaa immoo ni beektu baay'een keessan jechuudha. Viidiyoo baalagee akka kanaa ta'e yuutuubiin hin eeyyamu, miidiyaan kamiyyuu hin eeyyamu jechuudha. Baalagee akka kana nuti dubartii taanee jechuudha. Of jijjiiruuf maatii keenya jijjiiruuf namni kamiyyuu haalli mijatee fi mijachuu fi baatee mana namaa keessa bada jechuudha. Akkuma nama kamiitu kontiraata hojjetachuudhaaf dhufe. Haa ta'uyyuu malee kaan immoo kan bahaararra dhufe jira. Dhiironni biyya Saawud Arabiyaa keessatti jechuudha. Bahaararra akkatti dhuftan beektu. Akkaataa itti biyyittii kana keessa galtan beektu. Akka har'a peepsii fi ruuzii quuftanii qullaa dubartii waraabdan otoo hin taane dhiirri kabajaa qaba. Dhiirris kabajaa qaba, dubartiinis kabajaa qabdi. Haa ta'uyyuu malee waan keessa dabartanii dhuftanii biyya kana geessanii har'a ruuzii hambaa arabaa of jalaa quuftee jechuudha. Maalummaa kee wallaaltee eessa akka dhufte wallaaltee bakka kamii akka baate wallaaltee jechuudha. Dubartii ani humnan qaba jette mana ijaazaa keessatti jechuudha. Gochaan kun kan inni raawwate mana ijaazaa Saawud Arabiyaa keessatti jechuudha. Mana ijaazaa jechuun namoonni baay'een keessan ni beektu. Dhiirrii fi dubartiin bakka tokko galu jechuudha. Dhiiraa fi dubartii dhiirri gaalasaa eeguu, maziraasaa ejjetu, maaliyyuu haa ejjetu. Illee gaalii yookiin seeraan ala yoo ta'e bakka ijaazaa qaba. Bakka itti ji'aan yookiin immoo ji'a lamaan dhaqee boqotu qaba. Dubartiinis bahaararra isaa uftu kontiraata keessaas haa baddu bakka itti gaafa hojii dhabde yookiin immoo gaafa boqochuu gaafa bashannanuu barbaadde mana kireeffatanii qabu. Manni kun kan kireeffamu nama iqaamaa qabu, nama itti gaafatamummaa fudhatee mana kireesseerutu jira. Isaanuma bira walitti qabamuun birrii walitti buusuun mana tokko keessa 20-30 ta'anii jiraatu jechuudha. Garuu dhiironni ammaa kun jechuudha tokko kaameraa waraabaa ijoolleen lama reebaa jiru jechuudha. Kan isaan reebanuu tosiilaa ni beektu isa chaarjeriidhaan reebaa jiru jechuudha. Reebanii dhugaa ilma Waaqayyo qullaa qulqulluu akka Waaqayyo isaan uumetti jechuudha. Akka Waaqayyo isaan uumetti qullaa isaanii gargar qabi qaama kee jedhanii ibsaa itti qabi jedhanii jechuudha. Viidiyoon kunillee dheeraadha. Dubbachuunillee nama qaanfachiisa. Dubartummaa ofiillee nama jibbisiisa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namni tokko har'a biyya ormaa keessatti haa turuutii dhiira ta'ee qaama haadhasaa qaama dubartii jechuun adda miti. Kan koosaa ta'u, kan haadha koosaa ta'u, kan obboleettii koosaa ta'u, kan ilmoo koosaa ta'u qaama saalaa Waaqayyotu uume jechuudha. Namni kun qaama ittiin gadi baatedha. Dhiiras ta'e, dubartiis ta'e qaama arraba keen arraabdee ittiin gadi baatedha. Jaallattus jibbitu'a. Qaamni kun qaama goota dahedha. Qaama hayyuu dahedha. Qaama beekaa dahedha. Qaama piroosoferaa fi doktora dahedha. Qaama baalageen itti haasoftu miti. Qaama baalageen itti baatee akka argite viidiyoo waraabdee onlaayinii irra oolchitu miti. Sanuu jechuudha. Waan isaan jechaa jiran ilaa jiran. Isin gadi baatanii namni tokko viidiyoo kana gadi baaftanii yookiin immoo namni tokko gochaan kun nurratti raawwate jettanii himattanii gaafas immoo sirii haadha ishee isin ajjeefnaa jedhu. Dubartiidha, dhugumadha, ni sodaatti. Dubartoonni kun dhugaadha, ni sodaatti. Maaliifi dubartii yoomiyyuu dandeettii isheen qabdu dhiiraa gadi ta'uu ni beekama. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. Dubartiin kabajaa qabdi. Dubartiin
qaama ati har'a gadi baaste viidiyoodhaan addunyaa paabliikii kanatti argisiistu kun qaama addaa miti bar. Qaamuma haadha kee fakkaata. Bifuma keenyaan adda addaa kaan diimaa kaan adii kaan gurraacha amalee jechuudha. Jecha isaan fayyadamanii itti dudubbatan baay'ee nama saalfachiisa. Baay'ee nama qaanfachiisa jechuudha. Sanuu biyya ormaa keessatti gochoota akka kanaa jechuudha. Gochoota akka kanaa dhiirota akka kanaa dhiira bakka bu'ee simboolii dhiiraa ta'e dhiira fakkaatee surree hidhatanii dhaltuu hamma dhaltuu hin geenye jechuudha. Dhaltuu hamma dhaltuu hin geenye akkanumaan itti rarra'eeru jechuudha. Nama moofaa baatee deemu fakkaattu kun jechuudha. Ani dhiira ofiin jecha ruuzii quuftee yeroo dubartii akkasitti garaftee dubartii akkasitti qaama isaanii hanga kana luqqistee hangama isaanii hanga kana luqqiste haga ija jaamsuu gahaniiru. Dhugaa dubbachuuf tokko ijji irra galagalee hanga ijji jaamuu gaheera. Tokkommoo yeroo isheen gadi jettu qaama kee ol qabi, luka kee ol qabi. Tokko qaanfachuun harka ishee ofitti qaama isheetti uffiste. Harka ishee yeroo harka ishee kana keessa lamxa godhatoo siilaa sanaatiin jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ilaaluuf bakka lafaan simmara dhugaadha. Namni kamiyyuu jechuudha. Gochaa akka kanaa namoota gochaa akka kanaa raawwatu sanuu biyya Saawud Arabiyaa keessatti jechuudha. Dubartiin kabajaa guddaa qabdi. Otoo gochaan akka kanaa sinirratti raawwate dhugaa rabbi yeroo siif zimji'aati waan akka kana yeroo sin poolisiitti himattanii dhugaa dubbachuuf yeroos lubbuudha waan gootan hin qabdani qaamni keessanus waraabame sin qalaniyyuu sin biraa deemuu ni danda'u jechuudha. Maaliif nama miti nama keessaan alanne baalagee biyyatti kabaja haadhaaf abbaa dhabuudhaanii biyya baateettu jechuudha. Garuu biyya kana dhufteetiin immoo akka dhiiraa akka nama fuudhee akka niitii isaa reebbataa jiru niitii isaayyuu namni akkanatti hin reebu jechuudha. Niitii isaayyuu namni harkaan akkasitti hin reebbatu jechuudha. Intala namaa qabdee akkas gochuun kee dhiirummaa sitti hin fakkaatiin. Dhiirummaa otoo hin taane gadhee gantuu jechuudha. Sanuu afaan Oromoo dubbachaa ani dhiiradha ofiin jechaa jechuudha. Dhiira miti sareen haa nyaattu qunxurroo kee kuttee sareen sirraa haa nyaattu. Otoo sareen sirraa nyaatte otoo saree hankee immoo jechuudha dhugaa otoo ijaansi argee otoo ana kana ta'e qabee harka keessan salataani'ee saree cuffachiisee saree nyaachisa ture. Otoo bada anaatiif. Garuu ammas jechuudha. Ammas ijoolleen kana raawwatan seeratti nuufaa iyyaatan. Namni kamillee jechuudha. Namni kamillee kana gocha akka kanaa mormuu qabdu. Biyya ormaa jirra firaan qabnu eenyuun qabnu. Bor maal akka ta'an hin beeknu maal akka nu muudate mana xalabaa keessaa ba'an hin beeknu gaafa manni xalabaa keessaa ba'an akka kanatti gadheen namatti taphatti jireenya ofii fooyyeffachuuf jiruu ofii fooyyeffachuuf namni tokko biyyaa ba'ee gaafa gadhee saree kallaabbaan akkas nama gootu baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Namni kamiyyuu ijoollee kana dhugaa rabbi ijoollee kana deeggartanii sagalee taatanii ijoolleen kun gadi ba'anii nuufannifamuu qabu. Warra akkas nama godhan jechuudha. Nuufannifamuu qabu. Kana wanna lubbuu nama baasu wayya bara. Lubbuun namaa yoo baate irra baay'ee salphate jechuudha. Haga kana dubartii salphisu jechuudha. Dhiirumti haga kana dhaabbatee qaama saala dubartii waraabuu jechuun qaanii saalfii akkamiiti. Sanuu afaan dubbatti bara. Afaan Oromoo dubbatti bara. Gargar saaqee mataa kee rabbi gadi haa saaqu. Rabbi boollatti gadi si haa galchu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko akkatti na aarsee jiru anaan. Mee maal abdattu? Kan lammii keetti baqattee lammiin kee akkas eenyuun kee si bira hin jiru je'ee akkasi godhu mee lammii eenyutti baqata namni gaafa rakkate? Hin argitu? Dhiira hin argitu? Dhiira kunoo akka mubaarekfa. Dhiira kunoo warra du'ee nuu galchuun argitu? Ati jiraa nama ajjeesta bar. Ati nama jiraa akkasittiin qaama dubartii waraabu. Dhiira jechuun warra duunellee du'aa keenya boo'ee jaawwaree watwaatee du'aa keenya reeffa keenya biyyatti gashu. Gaafa mana ormaa keessatti rakkannu lafa nu amne yaa Oromoo jennu warra nu gashudha. Dhiirri warra akka kanaati. Ati dhiira yoo ofiin hin jedhiin garee dhiiraattu ofiin lakkaa'in. Maalummaa kee ilaali baalagee. Baalagee haadha dhiiraa si daheera gaa. Maal gootiree waaqatu garaa isheetti uumeeraa si deesse ilma kooti siin jetti. Ati garuu har'a quuftee maal akka gootu wallaalte jechuudha. Dhiira hunda miti. Dhiira baalageetu jira. Dhiirri kabaja dubartiif qabu jira. Dhiirri kabaja haadhaaf abbaaf qabu jira. Dhiirri obboleettii isaa kabaju jira. Haadha manaasaa intala isaa kabaju jira. Dhiira baalageen immoo obboleettii ishee akka kanatti onlaayinii irratti baaftee salphiftee biyya kanarratti mul'isti jechuudha. Baalagee ishee akka kanaa qabanii afaan isheetti qottoodhaan afaan ishee gargar qabanii cufaniitiin ukkaamsanii ajjeesuu ture dhugaa rabbii.
Baay'ee nama gaddisiisa garuu. Namni kamillee kana deeggaruu qaba. Dhugaan siniin ja'a baay'ee na aarsee na gubee jira.